Gaarri kun Jabalu Hiraa. Meetirii 634 lafarraa ol fagaata. Masjid al-Haram irraa gara kiiloomeetirii afuriiti. Gama duubaatti achi yoo siine Khadiijaa bintu Khuwaylid mana isiirraa gara kiiloomeetira torbaati. Ummanni mushrikaa erga diiniin Nabi Ibraahimii fi kan ahlal kitaab biyya addunyaa keessaa bade taabota biyya Shaamirraa fidanii asitti gabbaran. Badiin akaakuun gosti isii hundi Makkaa tanatti hojjetama. Nabi Muhammad ummata kana wajjin jiraachuu dadhaban. Uumama isaanitti illee nama hawaasummaa fokkattuu wajjin sochoosu miti Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Waqad kaana yuhabbabu ilayhi al-khalaa kophaa bahanii taa'utu itti toluu eegale. Rabbitu dubbii wahiitiif isaan qopheessaa jira. Dubbiin dubbii laaftuu miti. Uumamaan nama hin kijibne, amaanaa namaa hin nyaanne, kabajamaa namaa turan. Salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Gaara biyya Makkaa marse keessaa iccitii isaan dhufanii as qubataniif illee Rabbumatu beeka. Bassoo guduunfatanii, bishaan qicatanii, ulee isaanii qabatanii akka riwaayaa yookiin gabaasni seenaan gariin himutti nyaata baay'isanii fe'anii dhufan. Gaara kana gubbaa ol bahan. Jabalu Hiraa. As gubbaa ol bahanii miskiina warra re'ee tiksu. Gaara kana gubbatti wayta isaan goda san keessa taa'an warra afaan godaa san biraan dabru itti lallabanii nyaata Khadiija irraa fe'atanii dhufan san asitti nyaachisu jedhan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umrii dargaggummarraa adada Ramadaanni dhufuun tabba dheeraa meetira 634 kan ol bahanii kophaa isaanii kallattiidhaan gara Ka'abaa garagalanii goda xiqqoo tokkotu xarafa gubbaa gaara kana gubbaa jira. Godni sun nama afur yookiin nama sadi qofa teessifti. Dhaabatatti dhaabattee keessa dhaabatuuf gara afaanitti malee keessa ol siixes hin gargaaru. Halkan tokko osoo taa'an Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam Ramadaana 21 alaa tamaami umrihi 40 waggaa 40 irra gaafa gahan Ramadaanni seenee guyyaan digda halkan 21 wayta seenu innahaa laylatul qadr جاء أمين أهل السماء وهو سيد الملائكة إلى هذه البقعة بالتحديد bakkuma kana dhufe. Tabbuma samaawata kanarraa gaara kana gubbaa bu'e. وهو جبريل له 600 جناح kooluu 600 qaba. Garuu gaafa san nama ta'ee boca namaa, foon namaa, dhiiga namaa ka fakkaatu uffatee Nabi Muhammad afaan godaa keessa ol garagalanii dhaabbataa jiran. Nabi Muhammadiin duubaan itti ol seene. Fuulduraan itti hin dhufne jalqaba. Akkuma duubaan itti dhufeen harka isaanii garanaa garanaa kana nyam godhee duubarraan hacuucee cuunfee ammatee qabe. Nabi Muhammad harkaa bahuudhaaf yaalan. Faqaala lahu duuba kana sagalee gurratti kennaafi iqra jedhaan akkanatti cuunfee qabe iqra yaa Muhammad. Nabi Muhammad maa ana biqaari ani dubbisuu hin danda'u an nama waa qara'ee beekuu miti amma dura li'annahu qalama hin qabanne chookii harkatti hin qabanne sabburaan agarre mana barumsaa tokko hin seenne warra ahla kitaabaa wajji takkaa wal hin garre akka warri amantaa kiristaanaa kitaaba biroo irraa koppii godhe sun kijiba. Walaa takhuttuhu biyamiinika idhan lartaaba almubxiluun harkaa waa barreessuu hin beektu. Silaa osoo waa barreessitee waan barraa'e dubbiftee silaa warri waa shakku warri waa si shakkisiisu waa balleessi Rabbi. Dhufee Nabi Muhammadiin hacuucee qabe. Marraa lammaffaallee iqra faqultu maa ana biqaari an nama waa dubbisee beeku miti. Isaayyaas boqonnaa 29 kitaabuma kakuu moofaa keessatti ni jedhamaan dubbisi yoo jedhamuun innis an nama dubbisee danda'u miti. Matsaaf Quddus keessa boqonnaa 29 Isaayyaas keessa jira. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeroo sadi hacuucee cuunfee qabe faqaal اقرأ فقلت ما أنا بقارئ فأخذني فغطني حتى بلغ مني الجحد haga cinqaan lubbuun natti dhuftutti cuunfee hacuucee na qabe. Iccitiin isaa kun immoo Nabi Muhammad malaa'ikaadhaan jismiin isaanii akka wal fudhatu. فقال بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق بسم الله الرحمن الرحيم jedhe Jibriil Nabi Muhammadiin. Rasuulli jara بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق Rabbii waa hunda uume gargaarsifadhu waa baradhu waa dubbisi waa qoradhu. Dubbii ajaa'ibaa. Ajajni kumaatamni salaat hin jenne, soom hin jenne, zakaa baasii masjida ijaari hin jenne, dowlaa ijaari hin jenne. Faqaala iqra dura gad taa'ii baradhu. Dura gad taa'ii waa adda baafadhu qo'adhu. Al-ilmu qabla al-qawli wal-amal. Osoo hin ejjatin, osoo hin dubbatin, osoo hin hojjatin dura waan hojjattu, waan ejjattu, waan bakka dubbachuu deemtu san adda baafadhu. Aayaa tanatu dura bu'e. Aayaa 6236 keessa. Halkan seedaati. Yoo Nabi Muhammad of duuba garagalan godni qullaadha. Lafti dukkana. Halkan walakkaadha. Yeruma san goda keessaa bahanii dukkanuma saniin qajeelan ilaa beeyti habiibatihi fi dunyaa wal aakhira Khadiijata bintu Khuwaylid gara mana isii qajeelan. Qaala lahaa zammiluunii dathiruunii dafaa na maraa qorra itti bu'e ni rifatan onnee isaanii toroqomse laphee baadhatan nagaaf rahmanni rabbi isaanirra haa jiraatu. Min tilka leyla halkan sanirraa Taghayyara wajhu dunyaa addunyaan fuulli isii dhoqqaa'e guyyaa san fuula dhiqatte. Ghayyara wajha gabrummaa ilmi namaa wal dhiitee wal bulchu jabaan laafarra ijjatee qabaataan dhabarra dhaabbatee gosti gurguddoon gosa xixiqqoo awwaaltu guyyaa san irraa duniyaan hafuura baafatte. Dubartiin meeshaa dhiirri itti taphatee achi darbu yookiin birraa birroo waan akka billaachaa qofa taatee hawaasa keessatti kuftu galgala san gatii argatte. Innahaa leeylatun mubaaraka. Innaa anzalnaahu fii leeylatil qadr nuti qur'aana kana halkan leeylatul qadrii buufne wamaa adraaka maa leeylatul qadr dubbii leeylatul qadrii haga isiin geessu ulfina isiin qabdu maaltu sitti hime yaa Muhammad leeylatul qadrii ji'a 1000 ol waan isii keessa hojjatametu caala ka leeylatul qadrii keessa hin jirre ji'a 1000 san halkan barakaa barakaan addunyaa uwwise barakaa qalbii barakaa aqlii barakaa qabeenyaa barakaa ilma namaa ta ardii ta samii ta addunyaa aakiraa halkan seenaa nabi Muhammad Jibriili wajji addunyaan kun dukkan irraa saaqame ture alaa nabiyyinaa wa alaa Jibraa'iil alayhim wassalaatu wassalaam wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu.